inni duwwaa guutuu gochuutti beeku, inni eebbisuun amala isaa ta'e, inni xinnaa guddisuun amala isaa ta'e, inni hojiinsaa inni guddaan isa kana ta'e, inni isa kanaaf gara biyya lafaa dhufe kun akkas jedha. Waanuma qabdan guungummii malee, sodaa malee, yaaddoo malee gara kootti fidaa jedha. Yommuu isaan gara isaatti fidanii fuudheetu eebbise. Waanuma isaan qaban kana eebbiseetu namoota 5,000 kana nyaachise. Gidduutti waatu ta'e gara ijoo dubbii kootti dhufuu yommuu hin jedhu. Gidduu kanatti waa ta'e. Maaltu ta'e? Gooftaan Yesuus Kiristoos tuuta kana walitti qabee utuu jiruuti akkas jedhe bartoota isaatiin. Amman ofii koo tuuta kana gadi dhiisutti, amman ofii koo tuuta kana wajjin turutti, isin immoo ka'aatii laga kana gara gamaatti ce'aati na eegaa jedheetu manaa yeroo isaan baasu argina. Maal isaan godhe? Manaa isaan baasu. Waa tokkon jedhu, Waaqayyo manaa si baasee sin qaanessu. Ameen. Dhagamaa. Ameen. Waaqayyo manaa si baasee sin qaanessuun jedhu. Ameen. Wayyoo nan qaana'ee kan jedhu, salphinaaf hin manaa ba'ee kan jedhu, leeyyoof hin manaa ba'ee kan jedhu, kanaaf hin manaa ba'ee kan jedhu, akka namaa ta'a jedheen, jireenya koo fooyyeffadha jedheen, jijjiirama arga jedheen, maatii koof jedheen manaa ba'e. Wayyoo maaf akkas na goota, nan qaana'e, nan salphadhe kan jedhu misraach ergaan sii qaba. Waaqayyo gooftaan maccaa manaa si baasee sin qaanessu. Ameen. La tose la badia. Ameen. Manaa si baasee Waaqayyo. Dubbii isaa sii kennee Waaqayyo. Ijaan si qabee Waaqayyo. Yaada isaa sirra kaa'ee Waaqayyo. Kakuu isaa sirra kaa'ee Waaqayyo. Erga adeemsa si jalqabsiisee rakkinni kam yoo dhalate, bubbeen kam yoo ka'e, qilleensi kam yoo ka'e, dubbiin kam yoo ka'e, Waaqayyo Waaqa karaa si buusee si biraa deebi'u miti. Ameen. Maaliifi Waaqayyo jalqaba kan si waame ofitti amanee si waame. Humna isaatti amanee si waame, danda'ummaa isaatti amanee si waame Waaqayyo. Waan nama biraa alaa qabduuf miti, waan fira alaa qabduuf miti, magaalaa gurguddaa, biyya gurguddaa keessaa hiriyaa gaarii waan qabduuf miti, fira gaarii waan qabduuf miti, abbaan kee beekumsa waan qabuuf, qabeenya waan qabuuf miti, maallaqa gaarii waan qabduuf miti, barumsa gaarii waan qabduuf miti. Waaqayyo manaa si baasuu isaa humna isaatti amaneeti. Ameen. Hallelujah. Ameen. Ameen. Amen, amen. Ameen. Humna isaatti amaneetu Waaqayyo manaa si baasa. Ameen. Eenyummaa isaatti, humna isaatti amanee inni manaa si baase kun Waaqayyo dubbii afaan isaa tokkittiidhaan qilleensa naannoo kee bubbisuu qab gochuun itti beeka. Ameen. Dubbii afaan isaa tokkittiidhaan dhukkuba bifa jijjiirrate, maqaa jijjiirrate, mana keerratti wal fure qab gochuutti beeka. Ameen. Hallelujah. Ameen. Ne hallelujah dhame. Hallelujah. Amen. Ameen. Kanaaf akkas jedhe, kaati ce'aa. Eenyutu jedhe? Gooftaatu jedhe. Maal godhaa? Ce'aa jedheera gooftaan. Erga ce'aa jedhee gooftaan inuma ceesisa. Ameen. Ameen. Ela gaafa Waaqayyo ce'isiin jedhu wantooti lafaa tuftuuf jedhanii kaanii hin ceetu siin jedhan baay'een jiraachuu danda'u. Erga Waaqayyo hin ceeta siin jedhee garuu kumaatamni kitilli ka'ee hin ceetu yoo siin jedhe karaatti si hambisuu hin danda'u. Ameen. Dubbiin Waaqayyo tokkichi jechoota miili'eenotaan lakkaa'aman gab gochuutti beeka. Ameen. Hallelujah. Ameen. Ameen. Kaatiin ceenaa ce'aa gamatti ce'aa dheetu karaarra isaan buusee ofii isaa immoo erga tuuta sana gaggeessee booda kadhachuudhaaf lafa qoonfii lafa qofaa ta'etti ba'ee jira. Maal gochuudhaaf? Kadhachuudhaaf. Odeessuuf miti, nama hamachuuf miti, mee akkam isaan ta'an ilaalaa, garamitti ba'u jechuuf miti, isaan taajjabuuf miti,
maalummaa isaanii ilaaluun miti kadhachuudhaaf. Hallelujah. Amen. Kadhachuudhaaf qofaatti ba'eetu iddoo qoonfiitti ba'ee kadhate. Baartonni immoo bidiruurra bu'anii karaa jalqabaniif. Dhaqanii gaafa galaana walakkaa ga'an wanti isaanii yaadne tokko dhalate. Ergaan qaba. Waan ati ilaaltee baate waan biraa, waan ati dhageessee baate waan biraa, waan ati abdattee baate waan biraa, waan karaatti si quunname immoo wanta ati dheegne ta'uu danda'a. Wanta ati amma itti jiraachaa jirtu kun, wanta ati amma ilaalaa jirtu kun immoo wanta kaleessa Waaqayyo irraa hin dhageenye ta'uu danda'a. Wanta kaleessa jireenya koratti ta'a jettee ati hin yaadne ta'uu danda'a. Whatever it is, waan barbaade haa ta'u, Waaqayyo gooftaan maccaa nama si gochuudhaaf jira. Amen. Dubbii isaa ganamaa wajjin jira Waaqayyo. Amen. Kakuu isaa ganamaa wajjin jira Waaqayyo. Amen. Sagalee Waaqayyo akka jedhu, Waaqayyo dubbatee gaabbuuf inni ilma namaa miti. Maal gochuudhaaf? Dubbatee gaabbuudhaaf. Dubbatee sobuudhaaf. Isa jedhe dhiisuudhaaf inni ilma namaa miti. Namni yeroo tokko tokko wanta gochuu hin dandeenye waadaa namaa gala. Wanta gochuu hin dandeenye. Wanta raawwachuu hin dandeenye waadaa namaa gala. Garuu bakka ta'e ga'ee wantichi gaafa humna isaa ol ta'u waadaa isaa haala. Duuba deebi'a. Isa jedhe dagata. Inni kaan immoo isa jedhe utuma yaadatu gochuu dadhabee ceephaamaa jiraata. Waaqayyo jedhee manaa si baasee ceephaamaan jiraatu Waaqayyo godhee si argisiisa. Amen. Isa itti si waame biraan si ga'an jedhe. Amen. Amen. Waaqayyo isa itti si waame biraan si ga'a. Amen. Mee namni amanu Waaqayyo isa itti na waame biraan nagaadha. Waaqayyo isa itti na waame biraan nagaa. Biraan nagaa. Amen. Warri sagaleen keessan hin dhaga'amnes jedhaa ofii keessan lallaba kana ofitti lallabaa. Waaqayyo isa itti na waame biraan nagaa jedha. Waaqayyo isa itti na waame biraan nagaa. Amen. Hin shakkiin Waaqayyotti. Amen. Mata dureen ani irratti dubbachaa jiru tarii kan isiniif hin galle yoo jiraate Waaqayyo isa si yaaddessurra adeemaa gara kee dhufa kan jedhudha. Amen. Waaqayyo isa si yaaddessaa jirurra amma kana isa si yaaddessaa jiru. Ila ammuma isa si yaaddessaa jirurra Waaqayyo ammuma adeemaa gara kee dhufa. Booru dhufa jettee yaadin, torbee dhufa jettee yaadin amani. Har'a galgala kana Waaqayyo dhimma koo isa na yaaddesse sana dhiphisarraa adeemaa gara koo dhufa jedhii amani. Ulfina Waaqayyo mana kee irratti arguu jalqabda. Amen. Fayyisuu Waaqayyo arguu jalqabda. Amen. Danda'ummaa Waaqayyo arguu jalqabda. Ceesisuu Waaqayyo arguu jalqabda. Fayyisuu Waaqayyo arguu jalqabda. Hallelujah. Amen. Gara lafa erga isaan lafa walakkaa godhanii qilleensi isaanii yaanne tokko lafa isaanii yaanne irratti ka'e. Karaa isaan hin eegne biyyaan ani jiru kana keessaa ganama manaa ba'uu duraa qilleensa ilaallanna. Weezeriin maal akka ta'e ilaalla. Eessa kallattiitti deemuuf kaane lafa dhaqnu kanarraa har'a qilleensi meeqa? Rooba akkamiitu jira? Cabbii akkamiitu jira? Hin qorramoo hinoo akan jedhu ilaallannee baan. Garuu jarri kun qilleensa ilaallatanii manaa ba'an hin qaban. Kan isaan ilaallatanii manaa ba'an isa Waaqayyo kaa ce'aa jedhe qofadha. Hallelujah. Amen. Wanti harka namaan hojjetamu jijjiirama, hin soba, irraa kaata. Nuyi akkumaan dubbadhe yeroo qilleensa ilaallannee baanu gara galgalaa ta'ee yookiis gara guyyaa ta'ee hin jijjiirama. Inni ganama jiru sun hin jiru yookiin immoo dabalee argameera yookiin immoo waan ta'eera. Wanti harka namaan ilaalame, wanti harka namaan hojjetame akkasuma hin jijjiirama, hin geeddarama.
Inni Waaqayyo jedhe garuu bara baraan dhaabbatee hafa. Amen. So jarri kun kan isaan ilaallatanii ba'an qilleensa yeroo sanaa miti. Haala isaanii miti. Humna isaanii miti. Beekumsa isaanii miti. Qabeenya isaanii miti. Doonii isaanii yookiis bidiruu isaanii miti. Isa Waaqayyo gooftaan maccaa akka isaan jedhe ka'aa laga kana gara gamaatti ce'aa isa isaan jedhe sana ilaallatanii manaa ba'an. Amen. Waaqayyo siin jedhe ilaalladhu adeemiin qaanoftu. Amen. Amen, amen. Amen. Isuma Waaqayyo siin jedhe ilaalladhu adeemi. Amen. Haala kee dhaggeeffatiin, naannoo kee dhaggeeffatiin, isa buubbisuun dhaggeeffatiin, isa sagalee jabaa qabuun dhaggeeffatiin. Amen. Isa Waaqayyo siin jedhe dhaggeeffadhu, isa Waaqayyo sitti dubbatu dhaga'ii adeemi maleetu Waaqayyo yeroo mataa isaatti isa si dhiphiserra adeemaa gara keen dhufa. Amen. Isa mataa si cabse, isa abdii si kutachiise, isa jireenya sitti dukkaneesse, isa guungumaa si taasise, guungumtuu si taasiserra Waaqayyo adeemaa gara keen dhufa. Amen. Gara iyyaandaaqootti, gara lafa bariitti, yeroo isaan abdii kutatanii jiranitti qilleensi bubbee hamaan ka'ee sagalee jabaa dhageessisee utuu bubbisaa jiru, utuu dooniin isaanii raafamaa jirtu, otoo markabi isaanii liqinfamuuf jechaa jirtuuti gooftaan Yesuus Kiristoos adeemaa. Isa kamirra adeemaa? Isa isaan raaser, isa isaan dhiphiser, isa abdii isaan kutachiiser, qilleensicharra, galaanicharra adeemaa gara isaanii dhufe. Amen. Yeroo siif dhume Waaqayyo hojii jalqaba. Amen. Yeroo ati fixxe dadhabe obsa dhabe kana booda jettutti Waaqayyo immoo tokko jedhee hojii jalqaba. Haalleluuyaa. Tokko jedhee Waaqayyo. Laamaatoos. Har'a Waaqayyo as gidduudhaa nama tokkoof hojii jalqabaa jira. Amen. Nama tokkoof waa jalqabaa jira Waaqayyo. Amen. Ati illee fixeera, naagameera, dadhabeera kana booda jettee Waaqayyo immoo reefu tokko godhee biiftuu barii baasaa jira siif. Biiftuu fayyinaa baasaa jira siif. Amen. Sagalee isaa ergaa jira Waaqayyo siif. Mana keef ergaa jira Waaqayyo. Jireenya keef ergaa jira Waaqayyo. Gaa'ila keef, bultoo keef ergaa jira Waaqayyo. Ijoollee keef ergaa jira Waaqayyo. Mana keef, karoora keef ergaa jira Waaqayyo sagalee. Amen. Ifam. Yeroo isaan dhiphachaa jiranitti irraa bu'uudhaaf galaanadha lafa dhaqan hin qaban, hin liqinfamu, hin nyaatamu. Adeemuudhaaf qilleensi hamaan ka'ee sun adeemsa isaan dhowweera. Akka isaan adeeman isaaniif hin eeyyamne. Yeroo isaan du'aaf jireenya gidduu galanitti abbaan isaanii, barsiisaan isaanii, inni kaleessa itti dubbatee manaa isaan baase. Inni kaleessa ka'aa hin ceena isaaniin jedhe. Inni kaleessa utuu isaan ilaalanii biddeena shaniif qurxummii lama nama 5,000 nyaachise. Inni kaleessa dinqii gurguddaa gochaa ture. Isaan eebbisaa ture, isaan jiraachisaa ture. Rakkina isaanii irra tarkaanfachaa, irraa deemaa, gadi qabee miila isaanii jala kaa'aa gara isaanii dhufe. Haalleluuyaa. Amen. Amma Waaqayyo gara kee haa dhufu. Amen. Maqaa Yesuusiin gara kee haa dhufu. Amen. Isa buubbisaa jiru naannoo kee buubbisaa jiru. Oduu naannoo kee buubbisaa jiru. Isa gurra kee as qabisiin jechaa jiru. Isa gurra kee dhiigsaa jiru. Isa yaada kee dhiigsaa jiru. Isa si boossisaa jiru. Isa imimmaan kee dhugaa jiru irraa hamma maqaa gooftaa Yesuusiin hafuurri qulqulluu adeemaa gara jireenya keetti ol haa seenu. Amen. Haalleluuyaa. Amen. Ol haa seenu gara jireenya keetti. Ol haa seenu gara mana keetti. Irraa deemaa, gadi qabaa, caccabsaa. Haalleluuyaa. Kuffiisee irraa deemaa gara kee haa dhufu. Gaafa Waaqayyo gara namaa dhufu sodaatu hafa. Amen. Amen, amen. Amen. Sodaa keenya keessaa ba'uutu nurra jira. Gaafa Waaqayyo gara keenya dhufe
Gaafa sagalee Waaqayyoo dhageenye, gaafa Waaqayyoo ergaa isaa nuu erge, rakkinicha sodaanne, isichatti dhiphanne sana dhiisuutu nurra jira. Sodaa keessaa baanee jabaachuutu nurra jira. Lapheen keenya, garaan keenya Gooftaatti jabaachuutu nurra jira. Gaafa Gooftaa arganin sodaatani, hirraafamani, walakkaan innoo eker dubbiftuudha jedhan, walakkaan innoo raajota keessaa tokko jedhan. Obboloota koo, rakkinni Gooftaa nama irraanfachiisuu danda'a. Rakkinatu, dhiphinatu Gooftaa isaanii isaan irraanfachiise. Sakaleessa isaan gargaaraa ture, sakaleessa isaan sooraa ture, sakaleessa ija isaanii duratti dinqii guddaa godhe kana dagataniitu akkas jedhan, lakkisaa innoo eker dubbiftuudha, lakkisaa innoo raajota keessaa tokko jechuutti kaan, waan meeqa xemeruutti kaan. Har'a rakkinni kee Gooftaa kee isa lafa onaa keessa si dabarse kan si irraanfachiise. Har'a rakkinni baay'achuurraa kan ka'e, gaaffiin kee deebii dhabuurraa kan ka'e, bubbeen naannoo kee irratti sagalee guddaa dhageessisuurraa kan ka'e, raafamuu kee irraa kan ka'e, dhiphina kee irraa kan ka'e, Gooftaa kan irraanfatte, garaan kee kan sodaate, garaan kee kan raafame yoo jiraate, har'a Waaqayyo Gooftaan maccaa hin sodaatiin ani gara kee dhufaan jira siin jedha. Ameen. Sodaatiin ani gara kee dhufaan. Ameen. Gara keenya dhufaa jira Waaqayyo. Ameen. Gaafa Gooftaan dhufe bubbee hamaatu gab jedha. Isa siraasutu gab jedha. Isa si sodaachisutu gab jedha. Isa si dhiphisetu gab jedha. Isa mana kee raase, isa jireenya kee raase, isa humna kee gararraa ta'e, isa abdii kee gararraa ta'e, isa mogolee si buuse sanatu abboomama gab jedha, si dhiisee adeema. Ameen. Ameen. Gooftaan immoo akkas jedhedha. Sodaa isaanii argeetu itti siiqee hin sodaatinaa innoo ana. Ameen. Ameen. Hin sodaatinaa innoo ana. Ameen. Ana isa kaleessa manaas hin baase. Ana isa kaleessa koottaa hin ceene isiniin jedhe. Ana kaleessa isa kaleessa dinqii godhe. Ana kaleessa isa humna koo isin argisiisedha, hin sodaatinaa. Ameen. Waaqayyo nama tokkoon akkas jechaa jira, hin sodaatin anatu Waaqayyoo kee jechaa. Ameen. Hin sodaatin anatu danda'aadha siin jechaa jira Waaqayyo. Ameen. Hin sodaatin anatu oolchaadha siin jechaa jira Waaqayyo. Ameen. Hin sodaatin laatoo seebaardaa nama jana madaa. Hallelujah. Ameen. Faarsaa Daawit 27 lakkoofsa 3 irraa gaafa dhaqxanii dubbifattanii akkas jedhe Daawit, duulli na marsee yoo buufate iyyuu garaan koo hin sodaatu. Hallelujah. Ameen. Warri na morman yoo narratti kaan, duulli na marsee yoo buufate iyyuu ani garaan koo hin sodaatu. Hin shafu garaan. Ani hin sodaadhodha. Ani sodaadhu. Hallelujah. Ameen. Mee namni sodaatte hin sodaatin. Ameen. Namni taa'ee nan du'aa jedhu jira. Ani bakka baranumaan du'aa kan jedhutu jira as gidduu. Vala sotartanii vajanamos. Ameen. Annan du'a barana kan jedhu. Harka isaa mataa isaarra kaa'ee du'uma kan yaadu yoo nan du'e maatiin koo maal jedhu kan jedhu jira as gidduu. Maatiin koo maal jedhu maal akkam ta'u. Anoomee jireenyaaf abdii kuteera. Wa'ee haadha koo tokkotu na dhiphisa malee kan jedhu as gidduudha. Sagaleen dhaga'aa jira. Waaqayyo natti dubbachaa jira. Obboleettii koo ergaansii qaba. Waaqayyo akkasiin jedha. Du'a si sodaachisu irraa deemaa gara keen dhufa. Ameen. Du'a si dhiphise irraa deemaa gara keen dhufa siin jedha Waaqayyo. Ameen. Hinduutu maatiin kees du'a hin dhaga'an. Gaddis maatii kee keessatti hin ta'u. Waaqayyo du'aaf ergamaa du'aa sirratti ba'e irraa adeemaa gara kee dhufeera. Ameen. Hallelujah. Ameen. Adeemaa gara kee dhufeera Waaqayyo. Ameen. Gadi qabee gadi qabee kuffiisee irra adeemaa gara kee dhufa Waaqayyo. Ameen. Phexros akkas jedhe, yaa Gooftaa erga si ta'ee naaf abboomi, anis akkuma keettiin irra adeemaa. Erga si ta'ee naaf abboomi, anis gara kee dhufannaan koottodhe Gooftaa. Koottodhe. Phexros ka'eetu adeemuu jalqabe. Irra tarkaanfachuu jalqabe. Miila isaa fudhachuu gaafa jalqabu bubbeen itti cimte, qilleensi itti cimte. Ani inni dhaga'ee ba'ee fi ani inni argaa jiru wal darbe, wal faalleesse jennaani
sodaachuu jalqabe wayyoo jedhe hin shakke. Shakkiin nama nyaachisa, sodaan nama liqimsisiisa, amantiin garuu nama baasa, amantiin garuu nama oolcha. Amen. Hallelujah. Gaafa kana gaafa sodaatu liqimfamuu jalqabe, iyyuu jalqabe, yaa gooftaa wayyoo kadheetu harka isaa gooftaatti kennate. Obboloota koo gaafa Waaqayyo gooftaan maccaa gara keenya dhufe harka keenya gooftaatti haa kennan. Amen. Namni baay'een harka isaa gooftaatti kennachuu sodaata. Hiriyaa isaatti harka kennachuu barbaada. Beekumsa isaatti harka isaa kennachuu barbaada. Maallaqa argatutti harka isaa kennata malee gooftaatti harka kennachuu sodaata namni baay'een. Gooftaatti harka kennachuun jaallatu namni baay'een. Gooftaatti harka kennachuu dhiiseetu liqimfamee hafe amala baraan. Siistema baraan liqimfamee hafe. Teknooloojiidhaan liqimfamee hafe. Nama baay'eetu ayyaana baatee, dibata baatee, faarfachuutu danda'u, lallabuutu danda'u, raajuutu danda'u. Ayyaana gurguddaa Waaqayyo isaaf kenneeru baateetu gooftaatti harka kennachuu dadhabee liqimfamee hafe. Har'a maqaa gooftaa Yesuusiin isa si liqimse keessaa ba'i. Amen. Harka kee kennadhu gooftaatti. Amen. Si qofan beeka na oolchi jedhi Waaqayyoon. Liqimfamaa jira. Amalli barichaa na liqimsaa jira. Siisteem isaa na liqimsaa jira. Badaan jira na oolchi yaa Waaqayyoo na gargaari jedhi utuu sodaatiin otoo hin saalfatiin. Na oolchi Yesus. Amen. Hallelujah. Amen. Namni baay'een gaafa liqimfamaa jiru, gaafa nyaatamaa jiru hin saalfatu. Gooftaatti himachuu, gooftaa kadhachuu, gooftaa waammachuu akka salphinaatti ilaala, akka leeyyootti ilaaleetu utuma nan jira jedhu, utuma nan jabaadha ofiin jedhu, utuma tajaajilaadha ofiin jedhu, utuma waldaa dhaqu, utuma zuumii hirmaatu liqimfamee hafe, nyaatamee hafe. Gooftaatti harka keenya haa kennan. Isa nu rakkise keessatti, isa nu dhiphise keessatti, isa nu yaaddesse keessatti gooftaatti gaafa harka keenya kennanne gooftaan keenya oolchaa fi of kolchaadha. Amen. Hallelujah. Amen. Sagalee Waaqayyoo kan jedhu maqaan Waaqayyoo gimbii jabaadha. Toloonni guyyaa rakkinaatti itti baqatanii oolu. Amen. Hallelujah. Amen. Gimbii jabaadha. Gimbii rakkinni hin diigne. Gimbii duuti cabsuu hin dandeenye. Gimbii xonqaayin hin dandeenye. Gimbii dabtaraan hin dandeenye. Hojiin ammeenyaa kamiyyuu hin dandeenye. Maqaan Waaqayyoo gimbii jabaadha. Amen. Toloonni warri isaa amanatan guyyaa rakkinaatti itti baqatanii oolu. Yeroo biyyi lafa lixaa dhabdu, yeroo biyyi lafatti baqattu dhabdutti, warri gooftaan beekne, warri eenyummaa isaaniitti hirkatan, warri beekumsa isaaniitti hirkatan, yerootti lafa lixaa dhabanitti, warri toloonni, warri Waaqayyotti amanatan guyyaa rakkinaatti itti baqatanii oolu. Amen. Hallelujah. Amen. Petros gooftaa harka koo qabe dheetu gooftaatti harka isaa kennate. Hiriyoonni koo maal na jedhu jedhu warri kalee isaanii biraa ija jabinaan galaanarra adeemuu jalqabe kun bartooti warri isaan sodaatan ennaan immoo gooftaa naaf abboomi jedhee irra adeemuu jalqabe kun maallaan jedhu naa bashaku natti qalladu natti muuddii qabatu jedhee waan sodaate tokkollee hin qabu. Nyaatamaa jira waan ta'eedhaaf yaa gooftaa na oolche. Hallelujah. Gooftaanis harka isaa qabe. Ati maaliif shakkite? Maaliif amantiin kee hir'uu ta'e? Maaliif sodaatte dheetu qabee harka isaa qabee isa liqimsaa jiru keessaa isa baase. Har'a maqaa gooftaa Yesuusiin isa si liqimsaa jiru keessaa harki Waaqayyo harka kee qabee si haa oolchu. Amen. Qabeenya fakkaatee, beekumsa fakkaatee, hiriyaa gaarii fakkaatee, fira gaarii fakkaatee isa si liqimsaa jiru, isa morma si qabaa jiru keessaa maqaa gooftaa Yesuusiin galgalli kun galgala ba'uu siif haa ta'u. Amen. Yeroon kun yeroo ba'uu siif haa ta'u. Amen. Yeroo ooluu siif haa ta'u maqaa Yesuusiin. Amen. Yeroo ooluu laassee baarraa baalaa baadiyyaa. Yeroo ooluu siif haa ta'u. Yeroo ba'u. Amen. Haala ilaalteen sodaatiin.
isa dhageesse hin sodaatin, isa argite hin sodaatin, isa sitti himame hin sodaatin, isa dooktarri jedhe hin sodaatin, isa hiriyyaan jette hin sodaatin, isa hiriyyaan jedhe hin sodaatin, isa Waaqayyo jedhetu mana kee irratti ta'a. Amen. Isa Waaqayyo dubbatetu jireenya kee irratti humna godhata. Amen. Isa Waaqayyo dubbatetu mana kee keessatti ija godhata. Amen. Isa Waaqayyo dubbatetu sirratti mul'ata. Maatiin kee isa Waaqayyo sirratti dubbate argu. Hiriyyaan kee isa Waaqayyo sirratti dubbate argu. Waldaan kee isa Waaqayyo sirratti dubbate argu. Isa Waaqayyo sirratti dubbatetu jireenya kee dhuunfata. Amen. Keen sodaatu. Amen. Takkalee lammeessaa, takkaliin lammeessaa kan jedhu kun ergaan kee Waaqayyo gooftaan machaa gara koo fida. Waaqayyo akkasiin jedha obboleessa ko. Isaan ani jedhetu si dhuunfata kana booda siin jedha Waaqayyo. Amen. Amen. Takkaliin lammeessaa. Amen. Waaqayyo akkas jedha. Amen. Inni haalli jedhe hin ta'u. Amen. Inni ati dhageesse hin ta'u. Amen. Inni isaan jedhan hin ta'u. Amen. Inni isaan mari'atan hin ta'u. Amen. Inni isaan dudubbatan sun hin ta'udha Waaqayyo. Amen. Isaan ani jedhetu jireenya kee irratti ta'a. Amen. Amen. Kakuu koo isa ganamaan haaressa siin jedha Waaqayyo. Amen. Amen. Ani si wajjin hin ta'a siin jedha Waaqayyo. Amen. Amen. Ila, Amen. ila, ija kee iyyuu arguu hanga isaan saalfatanitti. Amen. Ija kee ilaalu si dura darbuu hanga isaan saalfatanitti hin jedha Waaqayyo. Ulfina Amen. gosarratti mul'isadha Waaqayyo. Amen. Amen. Walga'ii jallinaa, marii jallinaa maqaa kee qabatee taa'e Waaqayyo utuu inni bittinsuun argaa. Amen. Amen. Maqaa kee galmeeffatanii taa'anii utuu isaan haasa'anii. Daalaa baatoo seelaa baadiyaa. Xala'aa jallinaatu isaan barreessuuf jedhanii. Hallelujah. Waaqayyo gidduu galeera. Amen. Dubbiin hin galagaleedha Waaqayyo. Hin galagale dubbiin. Amen. Hin galagale dubbiin. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ani waan haaraa godha. Jireenya kee irratti waan haaraan godhadha Waaqayyo. Amen. Amen. Gidduun galeedha Waaqayyo. Amen. Gidduun gale. Waaqayyotu gidduu sii gale namana. Amen. Ela, Amen. ela. Du'a si barbaadu gidduu Waaqayyotu gale. Du'a si barbaadu. Ela, du'a maqaa kee dhaatee dhufe. Du'a si alaammatee dhufe. Waaqayyotu gidduu galee hambise siin. Amen. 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 Har'as Waaqayyo gooftaan machaa karooraan si wajjin raawwadhuun qaba. Amen. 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 Adeemsa karaa dheeraan si wajjin qabadha Waaqayyo. Amen. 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 Si wajjin hojiin qabadha Waaqayyo. Hallelujah. Lora la baba basola badia. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Lora baba. Umne to gara kenu. Dila so partia. Hallelujah. Wana ka gaoni wai. Wana ka gaoni sa doktoron no hospitale ke sa uffatan. Uffate harka si qaqqabaaruun arga. Laato seega tardana majana madia. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Wakenan biseda Waaqayyo. Salphina kenan biseda Waaqayyo. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hinambise Waaqayyo. Hinambise Waaqayyo naman. Hinambise Waaqayyo. Hin ta'uun isaan jedhanidha Waaqayyo. Hin milkaa'uu fedha Waaqayyo. Hin milkaa'uu fedha Waaqayyo. Ela atis beekta waan kana. Hin milkaa'uu fedha Waaqayyo. Hin milkaa'uu. Amen. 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 Daadhaa jana masola barabada. Inni koo gowwaadha. Hamaatti fakkaatee gaarummaan naga'ee. Dhiibee na dhiibee. Harka Waaqayyo irraan naga'ee deebi'e. Hallelujah. Yommuu ittiin jedhuun har'a kakuu jira. Ajooromaa miti. Qalqalloo maratee kadhaa dhufuuf jira. Amen. Amen. Laatoo seebarraa balabala. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Amanuu hin dandeenye. Yommuu ittiin jedhuun har'a kakuu jira. Ajooromaa miti. Qalqalloo maratee kadhaa dhufuuf jira. Nama gooftaa ta'e jalqabaaf dhufa koo. Hirkoo bara baraadha. Hallelujah.
gooftaan gidduu isaaniitti maaddii naaf qopheesse. Hallelujah. Amen. Amen. Waaqayyo gidduu isaaniitti maaddii kee ol buta. Amen. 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 Gidduuma isaaniitti Waaqayyo siin Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Seela barraa balaa baatiyaa. Guyyaan kun kan keetti namana. Kan Amen. keetti Amen. kun Amen. kan Amen. guyyaa Amen. yaadatamuu siin godhe Amen. Waaqayyo. Amen. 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 Jesus. Amen. Caaltee argamte. Amen. Caaltee argamte. Amen. Amen. Amanannaa kennii siin jedha Waaqayyo. Amen. Amen. Akkuma na amante, akkuma na abdatte kanatti itti fufisiin Amen. qaaneessu siin jedha Waaqayyo. Amen. Garaan kee baay'ee Amen. Waaqayyotti amana. Amen. Haala rakkisaa keessa teessee Waaqayyotti amantaa. Hallelujah. Lafa duwwaa keessatti Waaqayyo na wajjin jira jedha. Nama akkas jedhu namni kun. Waaqayyo natti dubbachaa jira. Nama akkas jedhu. Waaqayyo na baasa nama jedhu namni kun. Waaqayyo dhugaa koo farada nama jedhu namni kun. Amen. Amen. Waaqayyo yoo dhugaa argita ta'e, yoo dhugaa argita ta'e dhuguma dhugaa si harkatti hin badu ta'e nama jedhu Waaqayyo. Hallelujah. Amen. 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 Waaqayyo amma jedhe ga'a nama. Amen. Waaqayyo isa jedhe raawwata. Amen. Waaqayyo isa dubbateef dubbii isaaf amanamaa. Amen. Ela harki gaawonii uffatee si qaqqabaa ture kun utuu inni gaawonii kana sitti uwwisuun argaa. Gaawonii kana sitti uwwisa. Amen. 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 Isa booda otoo harki kee qoricha ta'ee dooktera taatee nama qaqqabdee dhukkubsataa fayyiftu. Amen. Waaqayyo na argisiisa. Amen. Amen. Barumsa kee hin beeku. Garuu ati dooktera. Amen. Dhugaa. You are right. Hallelujah. Amen. Amen. Isa baratteen qofa miti ati kana booda. Amen. Ayyaana Waaqayyoo sirra jiruun dhukkubsataan harka kee irratti fayya. Amen. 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 Kan dookteroonni biraa hin duuta siif dhumeera jedhamtu harka kee irratti fayya. Amen. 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 Jesus. Hallelujah. Harka kee irratti fayyu. Eebbi Waaqayyo si argateera naman. Amen. Gaarummaa gaarii gochuu ati hinaaftu. Rakkataa gargaaruudhaaf waan qabdu gama sii danda'amuun hinaaffaa ati gootu Waaqayyo argeera. Amen. Amen. Garaa kee argeera Waaqayyo. Amen. Kanaafuu Waaqayyo akkasiin jedhe hin caaltaati. Amen. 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 Caaltee argamta siin jedhe Waaqayyo. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Galateeffadhaa waa'ee nama kanaaf Waaqayyoon. Amen. Galateeffadhaa. Hallelujah. Amen. Jesus. Galanni siif haa ta'u. Galanni siif haa ta'u Yesuus. Amen. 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 Gooftaaf galanni haa ta'u. Amen. Amen. Waaqayyo gooftaan macaa gidduu keenya jira. Amen. Jesus. Duulli na marsee yoo buufate iyyuu ati na wajjin jirta garaan koo hin shakku hin sodaatu jedha. Hallelujah. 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 Isa si yaaddeessu irraa deemaa gara kee dhufa Waaqayyo. Amen. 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 Lallaba koon xumurre ergaan gara koo yoo dhufu garuu nan dubbadha isa Waaqayyo gara koo fide. Amen. Amen. Wanta Waaqayyo gara koo fide yeroo Waaqayyo gara koo fidetti hin dubbadhaan. Yeroo inni gara koo fide. Hallelujah. Kanaaf orderii keessaa ba'ee jettanii kan yaadanoo jiraattanii hojii Waaqayyooti. Hallelujah. Amen. Kanaaf gooftaan Yesuus Kiristoos harka Phexros qabee erga nyaatamuu isa oolchee booda namoonni naannoo sana jiran
namoonni dinqii kana argan maal godhani dhuguma inni ilma Waaqayyooti jedhanii Waaqayyoof ulfina kennuu jalqaban Waaqayyoon galateeffachuu jalqaban gaafa Waaqayyo si gargaaruu jalqabu Waaqayyoon galateeffachuu hin dhiisin Amen. gaafa Waaqayyo eeke dubbachuu jalqabu Waaqayyoon galateeffachuu hin dhiisin Amen. hin galateeffatan hojii ergamootaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irratti gaafa dhaqnee ilaallu namichi naafa ture balbala mana kadhataa dura taa'ee kadhachaa ture gaafa Phaawulosiif Yohaannis achirra darban gaafa fayyisuun Waaqayyoo isa argate fayyee ka'ee nu taaleedha hin gammade jedha mana qulqullummaa Phexrosiif Yohaannis gaafa isaan achirra darbanii inni horii isaan gaafannaan isaan immoo nu horii hin qabnedhanii fayyisuu harka isaanii irra jiru humna Waaqayyo bira argatan gaafa isaan dubbatanii harka qabanii isa kaasan naafummaa isaarraa fayyee mana qulqullummaa keessa utaalee hin faarfate hin galateeffateedha sagalee Waaqayyo fayyitee booda calin jedhin Waaqayyoon galateeffadhu. Amen. Hallelujah. Amen. Isa si fayyise Waaqayyoon galateeffadhu. Isa si fayyise Waaqayyoon isa mana kee fayyise Waaqayyoon isa jireenya kee fayyise Waaqayyoon isa bultoo kee fayyise Waaqayyoon galateeffachuurraa wanti kamuu duuba sin deebisin. Amen. Namni baay'een fayyeera garuu fayyina isaaf hin galateeffatu. Namni baay'een fayyeera garuu fayyina isaaf hin galateeffatu. Fayyeera fayyina isaaf garuu cal jedheetuma taa'a malee fayyina isaa kana hin dubbatu dubbachuu sodaata dubbachuu saalfata erga fayyitee fayyisuu Waaqayyo dubbachuun sodaate erga fayyitee isa si fayyise Waaqayyoof ulfina kennuun saalfate. Hallelujah. Amen. Kanaafi Waaqayyo gooftaan maccaa isa si yaaddessurra adeemaa gara kennu. Amen. Galanni gooftaa haa ta'u. Amen. Mee Waaqayyo gara koo hin dhufaadha. Waaqayyo gara koo hin dhufa. Keessi rakkina kee lakkaa'in. Keessee yaaddoo kee lakkaa'in. Waaqayyo akkasiin jedha. Ani irraa deemaa gara kee hin dhufa siin. Amen. Ani irraa deemaa gara kee hin dhufa siin jedha Waaqayyo. Amen. Gadi qabaa gara kee dhufa Waaqayyo. Sitti tuulluu ta'ee guddaa ta'ee humna si caale malee Waaqayyo isumarra adeemuu danda'a. Amen. Ila sitti guddaa ta'e malee siif humna kee ol ta'e malee Waaqayyo isuma siif humnaa ol ta'e kanarra adeemaa gara kee dhufuu danda'an jedha. Amen. Har'a gammada. Sagalee kana dhagaa kan jirtan gammada. Waaqayyo waa miidha jala kaa'ee. Gammade obboleetti ko gammade obboleessa ko. Hallelujah. Amen. Waaqayyo irra si adeemsisa Waaqayyo. Irra adeemta. Lato shetar dana majana matia. Hallelujah. Shumela mesa. Amen. Me Waaqayyo irra na dhaabeera din. Waaqayyo irra na dhaabeera. Ela. Waaqayyo waa sitti deebisaa. Amen. Amen amen. Amen. Hin deebi'anaaf jedhime. Hin deebi'anaaf. Waatu si harkaa fuudhame. Waaqayyo garuu amma akkas jedha. Ittan deebisa naan jedha. Amen. Laatos seeva labadia. Ela Amen. si harkaa fuudhame miti. Waaqayyo akkas jedha. Harka isheetti hin deebisadha Waaqayyo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Latuna elatos. Amen. Hallelujah. Masupartana majana madia. Amen. Amen. Si harkaa ba'ee nafu. Sirraa godaanee nafu. Sitti Amen. deebi'am. Hin Amen. barreessita ela barreessuu jalqabda ammaa kaafte barreessuu jalqabda laatos seela barraba labadia. Hallelujah. Humna haaraatu gara kee dhufu humna haaraa ergaa haaraa laatoo seela baay'aa. Hallelujah. Ila bababo seela barraba labadia. Nan deebisadha Waaqayyo. Amen. Ela ka'umsi kee gaarii ture ayyaana guddaatiin kaatee tajaajila gaarii jalqabdee ture garuu amma qabamtee jirti
amma haalli ati keessa jirtu ulfaataan rakkisaan anamma gooftaa yuudhiisuuf hin deemaarat waaqayyo akkas jedha ayyaana koo ganamaan itti deebisanaa jedha. Amen. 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 La sola. Amen. Hallelujah. Amen. Abiddi afuura qulqulluu si masseera. Amen. Dola bida dida jina vosela barabada badia. Hallelujah. Amen. Ulfinni galanni kan keeti Yesuus. Hallelujah. Haaressi jireenya ishee. Haaressi jireenya ishee. Haaressi jireenya ishee. Haaressi ta'e. Haaressi bara ishee. Haaressi mana ishee. Haaressi abdii ishee. Maqaa Yesuusin kana haarofte haa taatu. Maqaa Yesuusin kan geeddaramte haa taatu. Hallelujah. Amen. Amma kaasee waaqayyo gooftaan maccaa ayyaana isaa eebba isaa guddaa jireenya kee irratti dhangalaase. Amen. Hallelujah. Hin tajaajilta. Amen. Hallelujah. Inni si loluudhaaf ba'e. Inni burqaa kee duuchuudhaaf ba'e. Inni abdii si kutachiisuudhaaf ba'e. Inni jireenya kee dukkaneessuudhaaf ba'e. Har'a waraanameera sirraa. Amen. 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 Hallelujah. Hinaafeenni ba'e. Hinaafeenni ba'e. Hinaafeenni ba'e. Har'a rukkutameera jireenya kee irraa. Amen. Daalaas. Godaaneera jireenya kee irraa. Amen. Amen. Godaaneera. Amen. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Amen. Galateeffadhu waaqayyoon. Waaqayyo isa si yaaddeessurra adeemaa gara kee dhufa. Amen. Amma gara kadhannaattiin seenaa nan kadhadha waaqayyoon yeroo gabaabaa isa booda namni waaqayyoo caalaan nuuf kadhata itti fufee nan kadhadha yeroo gabaabduudhaaf nan kadhadha. Nabiran jedhaa waaqayyoon. Nabiran darbiin jedhaa waaqayyoon. Nabiran darbiin jedhaa waaqayyoon. Itti argisiisaa kaawwate. Itti argisiisaa dadhabina keessan. Itti argisiisaa. Nabiran darbiin jedhaa waaqayyoon. Laabaa soosee laabaa dhiyaa. Harsa galataan dhiyeessa. Gooftaa kiyyaafi. Harsa galataan dhiyeessa. Sanaa du'eefi. Harsa galataan dhiyeessa. Gooftaa kiyyaafi. Amen. Harsa galataan dhiyeessa. Sanaa du'eefi. Almaas Girmaa. Almaas Girmaa. Hallelujah. Jesus. Isaani. Hallelujah. Isaani. Sababiin jiraachuu kiyya. Yesus yaa galatu. Almaas Girmaa nuti irraa kaafadhu. Waaqayyotti amantaa. Almaas Girmaa inni dhagamaa sagaleen. Waaqayyotti amantaa. Haati networking qorakkina qabaa. Ortoonii irraa baasi obboleetti. Meelaa raalaaba. Hallelujah. Amen. Almaas Girmaa amma mijateera hin dhagamaa. Nagama. Hin amantaa waaqayyo maraatummaa akka nama oolchu. Namana. Hafuura maraatummaa har'a waaqayyo mana keerraa jireenya keerraa hin cabsa. Amen. Nam maraacha kan jedhu. Qalbiirraa fuudheera kan jedhu. Maqaa gooftaa Yesuusiin gadi si adeeme. Cabirraa maqaa Yesuusiin. Hafuurri maraatummaa cabirraa maqaa Yesuusiin. Laafatoo seelabadiyaa nam maraacha kan jedhu. Halkaniin fuudhee deema kan jedhu. Halkaniin manaa baasee fuudhee adeema kan jedhu. Sammuun irraa fuudha kan jedhu. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Amma si abaara. Jireenya ishee gadhiisee adeema. Bara ishee gadhiisee adeema. Amen.
Debra maqaa Yesuusiin. Debra maqaa Yesuusiin. Lora la baba jana masela baraba la badia. Maraachuu dandeessu. Sammuu ishee duwwaa gochuu dandeessu. Ela boleetti nana. Sammuun kee sitti iyya duwwaa ta'ee sitti argama. Dhugaadha. Ijoon jessa. Yeroo lafaa kaatu deebitee teessa adeemuudhaaf yookiin socho'uudhaaf kaatee akka ol kaatee lafaan si mara. Ijoon jessee deebitee si kuffiisuu barbaada. Deebitee gadi teessa. Dhugaadha. Naaloo seelaa baadiyaa. Inni sammuu kana duwwaa gochuudhaaf ba'e. Amma maqaa gooftaa Yesuus ati bineensa nana. Nammaraacha kan jettu. Nammaraacha kan jettu. Debra maqaa Yesuusiin. Debra maqaa Yesuusiin. Gadis sammuu ishee. Gadis jireenya ishee. Harka kee sammuu kee irra kaawwadhu. Harka kee sammuu kee irra kaawwadhu. Laatoo seelaa barabaa labadiyaa. Ila harki kun abidda itti haa ta'u maqaa Yesuusiin. Harka kanarraa abiddi Waaqayyoo dhufeera. Harki Waaqayyoo jireenya kana nama kanatti dhufeera. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Lubbuu dhiigaan bitan. Lubbuu Waaqayyoo kaayyoof karoora irraa qabu. Maraachuu hin dandeessu. Karaatti hambisuu hin dandeessu. Si abaara amma jireenya isheerraa. Si abaara mana isheerraa. Si abaara mana isheerraa. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Sammuu ishee duwwaa kan gootu. Sammuu ishee qullaa kan gootu. Amma guyyaan kun sitti raawwatee dhumeera. Guyyaan kun guyyaa Waaqayyooti. Guyyaa Waaqayyoo lubbuu kana fayyisuuf. Guyyaatiin Waaqayyoo lubbuu kana arge. Jireenya kana argedha. Maqaa gooftaa koo Yesuusiin ammaa kaasee amma bara baraatti jireenya isheerraa kan godaante ta'e. Ameen. Ammaa kaasee amma bara baraatti maqaa Yesuusiin jireenya isheerraa kan caccabde ta'e. Ameen. Maqaa Yesuusiin fayyinni siif haa ta'u. Ameen. Maqaa Yesuusiin fayyaa guutuu argadhu. Ameen. Ameen. Sammuun kun tasgabbiif nagaa haa argatu. Ameen. Hojiin ammeenyaa harka namaan kan hojjetame maqaa ishee dhaatee footoo ishee dhaatee kan hojjetame maqaa gooftaa koo Yesuusiin guyyaa kanaa kaasee hojiin isaa hundumtuu duwwaatti haaf. Ameen. Karoorri isaa hundumtuu duwwaatti haaf. Ameen. Hallelujah. Ameen. Galanni siif haa ta'u. Ameen. Lubbuu kana waan fayyifteef ulfaadhu. Ameen. Almaaz. Ameen. Waaqayyo gooftaan maccaa si yaadateera. Ameen. Sammuun kee inni si duwwaa ta'ee sitti iyyu, inni si joonja'u, inni si gubu har'aa kaasee nagaa argateera. Ameen. Dhugaa baata. Dhugaa baata sagantaatti aanutti guyyaa har'aa kaaftee waan akkasii ofirratti hin argitu. Ameen. Waaqayyo cabseera. Ameen. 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 Hallelujah. Ameen. Sin ajjeesa, sin maraacha jedhee nama sitti kakachaa ture. Sitti kakachaa kan ture. Yoonan si maraachuudhaa baadhe, yoonan qullaa sin buusisiin, yoonan duwwaa sin godhiin kan jechaa ture. Waaqayyo gooftaan maccaa gidduu galee qaanessee siif nagaa kee deebiseera. Ameen. Nagaan kee siif deebi'eera. Ameen. Galanni siif haa ta'u. Ameen. Maqaan kee haa ulfaatu. Hallelujah. Ameen. Hallelujah. Ameen. Mee hallelujah jedha. Hallelujah. Mee dabala. Hallelujah jedha mee dabala. Hallelujah. Ameen. Waaqayyo inni du'a si oolchee har'as jira Waaqayyoos. Ameen. Waaqayyo inni maraatummaa nama oolchu har'as jira gidduu keenya. Ameen. Hallelujah. Isiniif danda'amu yoo dandeessan viidiyoo keessan utuu banattan viidiyoo keessan isiniif danda'amu. Ila Waaqayyo inni kaleessaa har'as Waaqayyoodha. Ameen. Waaqayyo inni dubbii afaan isaa tokkittiidhaan Alaazarin du'aa kaase har'as Waaqayyoodha. Ameen. Yoo amante du'aan kee hin kaate. Ameen. Yoo amante isa si marsee buufate keessaa hin baata. Hallelujah. Ameen. Ameen. Galanni siif haa ta'u.
Amen. Maqaan kee haa kabajamu. Amen. Ijoollee kee ilaali. Amen. Saba kana ilaali. Amen. Hallelujah. Saba kana ilaali. Amen. Saba kana ilaali. Amen. Saba kana ilaali. Amen. Gaaffii warra qaban ilaali. Dhukkuba warra qaban ilaali. Rakkina warra qaban ilaali. Amen. Lorra la dose la barra bala badia. Jesus. Hallelujah. Galanni siif haa ta'u. Amen. Maaramee Dembel. Maaramee Dembel kan jedhu maqaan kee. An warraan viidiyoo isaanii arguuf qofan kadhadhaa. Nama viidiyoo isaa arguu hin dandeenye fakkaatti hin kadhadhu hin qabu. An kennaan namaa garaa gara. Kennaan koo an fuula namaa gaafaan argu. Waaqayyo ergaa natti fida. Kun kennaa kooti. Waaqayyo akka Waaqayyo naa kennetti hin tajaajila. Amen. Maaramee. Oh. Waaqayyo gooftaan maccaa boqonnaa isaatti dheebotte. Boqonnaa yoom boqotu isatti jette kana Waaqayyo gooftaan maccaa har'a mana kee hin galcha. Amen. Hallelujah. Amen. Eessa dhaqanii boqotu? Yoomuma boqotu sadi jettu kana Waaqayyo gooftaan maccaa har'aa kaasee sin boqochiisa sin jedha. Amen. Sagaleen jalqaba dubbadhe Daawit akkas jedhe lolli na marsee yoo buufate iyyuu garaan koo hin sodaatu. Amen. Waaqayyo si wajjin jira. Amen. Akkuma Waaqayyo si wajjin jiru lolli si marsee jira. Waaqayyo har'a ijaarsa isaa diigeera naannoo keetii. Amen. Boqonnaa haaraa isa takkaa argitee hin beekne saa'itii kanaa kaaftee saa'itii amma irra jirtu kanaa kaaftee. Amen. Nagaa takkaa argitee hin beeknetu mana keetti dhalate. Amen. Hallelujah. Amen. Waaqayyo harka keen eebbisa mana keen eebbisa sin jedha. Eebbaafin si godha sin jedha Waaqayyo. Amen. Yaalaa seela baatiyaa. Ija namaa ilaalu harka namaa ilaalu keessaa hin baata. Amen. Faatiyaa moos. Kan kee kan ta'e Waaqayyo harka keen buusa. Amen. Kan kee kan ta'e Waaqayyo kan koo kan jettu Waaqayyo harka keen buusa. Yaalootii seela baatiyaa. Hallelujah. Amen. Boqonnaan nagaan har'aa kaasee jireenya kee dhuunfateera. Amen. Maqaa gooftaa Yesuusiin eebbidhuma hin qabne nagaandhuma hin qabne har'aa kaasee mana kee keessaa hin dhangala'a. Amen. Maaltu ta'eef maal argatte hangasiin jedhanitti Waaqayyo jijjiirama guddaadhaan mana kee seeneera. Amen. Guddaa dhabbaa kolfaadhu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hintaa jedhame kan hin yaadamnetu ta'anaan jedha Waaqayyo. Amen. Hintaa jedhame kan hin eegamne. Amen. Kana booda akkamitti ta'a? Atuu kana booda akkamitti ta'a jechaa kan jiru. Waaqayyo akkas jedha. An danda'ummaa koo mana keetti argisiisa jedha Waaqayyo. Amen. Amen, Jesus. Danda'ummaan koo mana keetti hin dhaga'ama. Hin argama. Biyyatu galateeffata. Ollaatu galateeffata. Waldaatu galateeffata. Hallelujah. Gaafa Waaqayyo dubbatu. Abrahaamitti gaafa Waaqayyo dubbatu hin kolfite karaa qaawwaa dhaggeeffatte akkamitti ta'a kun jedhu Waaqayyo mee waan inni gochuu hin dandeenye hin dubbatu Waaqayyo waan gochuu qabu dubbata Amen. Ila hin kolfite hin seete akkamitti ta'a kun jette. Obboleettii koo
Hinta jedhamee kan hin eegamne. Kana booda hin ta'u jettee atis firoonni kees hiriyoonni kees cufanii kan ka'an Waaqayyo raawwatanaa jedhama. Amen. Kan raawwatana Waaqayyo. Amen. Lama dubbatu wa'ee keef lama dubbatu naan jedha Waaqayyo. Wa'ee keef lama dubbatu. Naatoo seena. Eeyyee warra irra wal harkaa fuudhanii odeessan raajeffannoodhaan galataan abaaboo qabatanii sagalee galataa qabatanii ililleedhaan utuu isaan mana keetti wal ga'anii Waaqayyoon argisiisa. Amen. Jesus. Amen. Amen. In ilaalte, in kajeelte miti, in dheebotte miti, hin hawwite miti. Waaqayyo dheebuu kee si baasuuf jira. Isa kajeelte, isa dheebotte, isa hawwite sana Waaqayyo gooftaan dachaa godhee mana kee fiduuf jira. Guyyaan galataa mana keetti dhiyoodha. Ela guyyaa har'aa galmeeffadhu. Guyyaa galataa guddaatu mana keetti ta'a. Amen. Guyyaa galataa guddaatu mana keetti ta'a. Guyyaa galataa kanarratti guyyaa galataa kanarratti sagantaa har'aa yaadattee galateeffatta. Laayinii kana yaadattee galateeffatta Waaqayyoon. Waaqayyotu ittiin si yaadate. Waaqayyotu ittiin hidhaa kee hiike. Galanni siif haa ta'u Yesuus. Amen. Mee galateeffadhaa Waaqayyoof galata fidaa. Mee galata keessan dhiyeessaa Waaqayyo. Hallelujah. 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 Jesus. Galanni siif haa ta'u. Amen. Maqaan kee haa kabajamu bara baraan. Ulfina keetu gidduu keenya jira. Humna keetu gidduu keenya jira. Amen. Bakkalee kan jedhu maqaan kee Bakkalee kan jedhu kun Waaqayyo hidhaa sirraa hiikuu barbaadeeraam. Dafii miyuutii irraa kaafadhu, eerfoonii kee irraa baasi. Injeeqa waan ta'eedhaaf. Waaqayyotu hidhaa kee hiikuu barbaade. Amen. Mee har'a nan hiikamaa jedhe. Nan hiikamaadha. Hallelujah. Gadda mana keetii ba'uun arga. Hallelujah. Amen. Amen. Gadda mana keetii ba'u. Hallelujah. Boo'icha mana keetii ba'u. Hallelujah. Du'a si marsee jiru Waaqayyo gooftaan maccaa utuun sirraa cabsuun argaa. Amen. Hallelujah. Dhalootii faata nama janamoo dhiyaa. Hallelujah. Maqaa Yesuusiin ergamaan du'aa caccabaa jireenya isheerraa. Amen. Ergamaan du'aa maqaa Yesuusiin cabaa jireenya isheerraa. Amen. Oh, Jesus. Deemarraa maqaa Yesuusiin. Amen. Deemarraa maqaa Yesuusiin. Kanis jireenya ishee. Kanis maqaa Yesuusiin. Nan ajjeesa kan jettu. Nan ajjeesa kan jettu. Waadaa du'aan irraa qaba kan jettu. Kakuu du'aan irraa qaba kan jettu. Jireenya ishee xuuxee fixeera kan jettu. Jiraattin ajjeese kan jettu. Abdii kan kutachiif. Gungumtuu boossuu akka taatu kan gootu. Abdii ishee kan jalaa dhoksitu. Morma isheetti xaxamtee kan jirtu amma. Kanis morma ishee maqaa Yesuusiin. Elaa wadaroo du'aa morma isheetti marmee jiruun argaa. Waaqayyo amma hin kuta wadaroo kana morma ishee irraa. Amen.
jawwee jireenya isheetti marmee jiru. Jawwee dhiiga ishee xuuxaa jiru. Daalaatoo. Kanis maqaa Yesuusiin. Kanis def maqaa Yesuusiin. Def sagalee guddaan iyyuu keessa. Sobaa abbaa sobaa. Waliin dha'uu kan barte. Haaleluyyaa kan barte. Ilillee kan barte. Kanis maqaa Yesuusiin. Ela jawweedha dhiiga ishee dhugaa jira. Dhiiga ishee dhugaa jira. Nama kanaan dhiiga ishee dhugee xuuxee fixee jiraattiin ajjeese jira. Jiraattiin ajjeese. Daalaatoo seepartaaniivaa. Kanis maqaa Yesuusiin. Kanis sagalee guddaan iyyuu keessa. Sagalee guddaan iyyuu. Def kufaasisuu kee miti maqaa Yesuusiin. Iyyuu keessa. Jawweedhaaf warri kun jawwee. Dubartoota qofa irratti kan hojjetu. Dubartoota baay'ee ajjeese kan bare. Ela morma isheetti maramee kan jiru. Maqaa gooftaa akkoo Yesuusiin. Kun isa dhugaa. Iyyuu keessa. Iyyuu. Sagalee guddaan isa sadii iyyuu keessa. Bok. Isa xumura sagalee guddaan soba abbaa soba. Def sagalee guddaan soba hafuura soba. Daalaatoo. Jiraadha maqaa Yesuusiin jiraachuu dandeessu wajjin. Jiraachuu dandeessu. Shawwadeen bare kan jedhu. Waaqeffadheen gala kan jedhu. Fakkeessee afaan haaraa dubbachiisee fakkeesseen waaqeffadha kan jedhu. Danda'amu maqaa Yesuusiin. Iji Waaqayyoo si qabeera. Namni keessa. Namni keessa. Soba hafuurri kun. Soba ammayyuu gadhiisaan jiru. Hafuurri Waaqayyo natti maara. Soba hafuura sobaati. Hafuura waliin dha'uu bare. Hafuura waliin dha'uu bare. Maqaa gooftaa koo Yesuusiin. Amma ela dandeessu humna Waaqayyoo. Hin dandeessu humna Waaqayyoo jala dhaabachuu dandeessu. Maqaa Waaqayyoo jala dhaabachuu dandeessu. Deemtamoonni namti keessa. Gadi lakkiseera. Hin sobdu maqaa gooftaa koo Yesuusiin. Amma jireenya ishee gadhiiftee deemta keessa. Amma ela abid abidda kana baachuu dandeessu. Hin maraachitu qabamtee tagaamu. Akkam gootee maraachuuf turte. Lubbuu ishee baasuudhaaf. Eessaa dhufte? Eessarraa dhufte? Maatii isheen irraa dhufe. Maal gochuu barbaadda? Gadi lakkisa. Ela maatii ishee guutummaa gadhiiftee adeemtaa. Maatii ishee guutummaa lakkiftee adeemta. Gadi nan lakkisa. Lassoo paardaaniifa. Nan gubadhe. Ela ammayyuu abidda Waaqayyoo gara kee dhufaara si gubaa'eera maal goota? Si gubaa'eera kun abidda Waaqayyoo gara kee dhufaara. Baachuu hin dandeessu abidda kana. Jala dhaabachuu hin dandeessu abidda kana. Baachuu hin dandeessu. Kan nama dhibu sagantaa kana akka isheen hin hirmaanneedhaaf har'a ba'aa guddaa irratti kaa'atu. Erga haftee raawwattee erga haftee deebitee seen ammas keessaa ari'ate keessaa baatee deebi'aatu. በጌታ በኢየሱስ maqaa gooftaa koo Yesuusiin amma bifa abboomamteen sagalee guddaan isa dhumaa si'a sadii ba'i. Tokko, lama, isa dhumaa maqaa Yesuusiin.
nagaan eeb jireenya maqaa Yesuusiin guutummaa jireenya ishee haa dhuunfatu. Ameen. Ameen. Maqaa gooftaa koo Yesuusiin nagaan isheef haa ta'u. Ameen. Ameen. Yaa Hafuura Qulqulluu lubbuu kana ba'uu ishee galuu ishee taa'uu ishee ijaajjuu ishee hojjechuu ishee hundumaa sitti kennineera tiksi. Ameen. Ameen. Har'aa kaasee hojiin xeberaa hammeenyi kam hin danda'in. Ameen. Ooda isa kanaa hafuurri kee dachaa dirribiidhaan jireenya ishee irratti haa dhalatu. Ameen. Baqqalee maqaan kee eenyu? Maqaan kee sirriin? Baqqalee isuma sirriidha. Maqaan kee sirriin Baqqaleedha? Eeyyee. Maaltu sitti dhaga'ama? Humna addaati. Waaqayyo mana kee jireenya kee nagaadhaan eebbiseera. Ameen. Seexanaaf karaan kennin. Ameen. Waan xiqqoo aartee yeroo aartummoo of wallaalti. Dhugaama soba. Dhugaadha eeyyee. Waan dubbii xiqqoo haasaaf dubbatamu aarteetu bin jetteef wallaalti. Eeyyee dhugaadha. Waanuma haasaaf waanuma nageenyuma haasa'amu dubbii namoonni positively haasa'an sammuu kee keessatti gara negatiivaatti hiikameetu akkati aartu si godha. Dhugaadha. Saba kanaatti nama wajjin waliin galtu. Dhiisi isa kanarraa uf eegi. Aariin kan seexanaati. Haasaa namaa sammuu kee keessatti hin jijjiiriin. Ammeenyaaf haa ta'u gaariif haa ta'u gaarummaa fudhadhu ati. Ameen. Sammuu keetu hafuura Waaqayyoon natti hima. Dafee wanta ta'etti hiikkata hin galagalcha dafee. Isa kana simiti hafuura hamaa tokkos godha. Har'a Waaqayyo gooftaan maccaa hafuura kana jireenya karaa rukkuteera. Ameen. Hallelujah. Ameen. Hallelujah. Ameen. Ulfaadhu Yesuus. Nagaan jiraadhu hiriyoota kee wajjin nama wajjin nagaan jiraadhu nama wajjin walii galii. Waaqayyoon jabeessii kadhadhu. Inni si maraachuudhaaf si ajjeesuudhaaf har'a jireenya kee keessaa rukkutameera. Ameen. Kana qofa miti. Milkaa'insa hin qabdu ati. Harki kee duwwaadha. Eebban qabdu. Hin bugus ka harka keerraa lafa dhaqe wallaaltu. Hafuura eebba kee nyaachuudhaaf ba'e Waaqayyo rukkuteera. Ameen. Hallelujah. Galateeffadhaa Waaqayyoon. Ameen. Yesuus. Galanni siif haa ta'u Yesuus. Ameen. Maqaan kee haa ulfaatu bara bara. Ati Waaqayyoodha. Hallelujah. Ameen. Mee namni hallelujah jechuu danda'u mee hallelujah dhaame Waaqayyo. Hallelujah. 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 Waaqayyo ajajamu jechuudha waa biraa miti. Jajadhaa Waaqayyo. Afaan keessan banaa jajadhaa Waaqayyo. Ameen. Yesus. Galanni siif haa ta'u. Ameen. Ameen. Dirribee kan jedhu maqaan kee. Dirribee kan jedhu maqaan kee. Waaqayyo gooftaan maccaa utuu inni biyya sitti jijjiiruun argaa. Dirribee nagamaa sagaleen kun dirribee. Asmaatii koo cufaadha. Waan dheeraa. Ameen. Okay. Dirribee. Dhagaa jirti fayyo dhagaa jirti. Dhagaan jiru. Dirribee kan mucaa baattu jirti dirribeen baay'eetu jira. Lama sadii ol jira. Dirribee hiikaa nama jedhu. Dirribee hiikaa. Hin dhaga'amaa? Eeyyee. Waaqayyotu biyya sitti jijjiiraa jira. Ameen. Ameen. Hallelujah. Hallelujah. Ameen. Ameen. Waan xumuramee
waan xumuramee lafa taa'een arga. Ameen. Waaqayyo miila kee ariifachiisee bakka jirtu kanaa si baasa. Amen. Ameen. Ameen. Nagaadhaami. Ameen. Dhiyoodha kanatti achi baatu. Ameen. Si milkeesseera Waaqayyo. Amen. Ameen. Hallelujah. Ameen. Kana qofa miti. Waaqayyo guutuu si taasisa siin. Amen. Ameen. Ameen. Guutuun godhadha Waaqayyo. Ameen. Waan hir'ate atiif Waaqayyo beekta. Waaqayyo garuu an guutuun godhadha Waaqayyotu. Ameen. Ameen. Himimmaan kee naqadha Waaqayyo. Ameen. Lava doose labadia. Ameen. Boyichi kee nafa. Amen. Ameen. Gaddi kee nafa. Ameen. Hallelujah. Amen. Ameen. Waaqayyo siif baajata haaraa qaba. Ameen. Hin galateeffatta Waaqayyoon. Ameen. Akka waraqata kee fudhatteen otoo sagantaa kana irratti hin galateeffatin akka hin deemne. Ameen. Galataan kootu. Ameen. Hallelujah. Galanni siif haa ta'u. Ameen. Maqaan kee haa kabajamu bara baraan. Amen. Mee namni galata qabu Waaqayyoof galata dhiyeessaa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Galanni siif haa ta'u Yesuus. Maqaan kee haa kabajamu. Amen. Namoonni sin dhukkubu lafa dhukkuba keessanii harka keessan kaawwadhaa. Maqaa keessa waamuun barbaachisu. Namni sin dhukkubu namni nan fayyadee amanu amma lafa isa dhukkube harka isaa kaawwatu. Amantiidhaan Waaqayyoon hin kadhan. Maqaa gooftaa koo Yesuusin humni fayyisuu kee gidduu keenyaa deddeebi'u. Humni fayyisuu kee gidduu keenyaa deddeebi'u. Maqaa Yesuusin haa fayyan. Dhukkubi laphee, dhukkubi garaachaa, dhukkubi kaanserii, dhukkubi sukkaaraa. Maqaa gooftaa koo Yesuusin, dhukkubi dhiigaa, maqaa gooftaa Yesuusin amma baqee iddoo haa gadhiisu. Maqaa gooftaa koo Yesuusin iddoo haa gadhiisu. Miilarraa, harkarraa, dugdarraa, garaarraa, lapheerraa shabaara maqaa Yesuusin. Shabaara maqaa Yesuusin. Biraatiyaa biiftuu mucaa kakuu, biiftuu mucaa kakuu nuti irraa kaafadhu. Dooliifaa seelatoon. Maqaa gooftaa koo Yesuusin fayyinni haa ta'u. Maqaa Yesuusin fayyinni haa ta'u. Duddi rakkoo kan qabu, sammuun rakkoo kan qabu, mataan rakkoo kan qabu, bakki barbaade haa ta'u. Amma ila waraansi koskosii nyaataan itti nam'ee kan jiru. Maqaa Yesuusin lafa jirtanii maqaa Yesuusin sagalee dhageessisuudhaan, boomit gochisuudhaan, dafqisiisuudhaan, iyyuudhaan maqaa Yesuusin gadhiisaa deema. Maqaa Yesuusin gadhiisaa deema. Ani sukkaara kan jettu. Ani dhiibbaa dhiigaati kan jettu. Ani nerviidha kan jettu. Ani dhukkuba akkasiiti kan jettu. Maqaa garaa garaa moggaafattee dhiphisaa kan jettu. Yaaddessaa boossisaa kan jettu. Shabaara maqaa Yesuusin. Shabaara maqaa Yesuusin. Xinnaa guddaarraa beekaa wallaalaarraa maqaa gooftaa koo Yesuusin kan nyaatamtan tahaa. Maqaa gooftaa Yesuusin kan gadhiiftan tahaa. Doosela barrabadia biftu wanta dudde ke gararraati qabe amma gajjallaatti keessa deeme si nyaatu tokko amma harki Waaqayyootu inni hidda isaa kutuun arga. Doosela ela citeera amma hiddi isaa maatunda lababaaya si nyaata dudde kee keessa deeme maali umurii kana maalin ta'uuf jetta maaltu natti dhufe kun jetta maqaa Yesuusin cabirraa. Maqaa Yesuusin cabirraa. Gadis maqaa Yesuusin. Gadis hidda duddaan qabe kan jedhu. Goskeen qabe kan jedhu. Daalaatoo si qabeera harki abbaa kooti amma. Si qabeera harki Waaqayyoo kooti amma. Hiima keessa.
Hiba keessa maqaa Yesuusiin. Daf. Gadis. Daf. Yeroo koon nyaattu maqaa gooftaa koo Yesuusiin. Gateetti irraa kaasee amma goodaa miila isheetti qabeera. Dugda ishee qofa dugda ishee keessa sirba ka'ee ganamaa galgala keessa fiiga oliif gadi hin nyaata hin qoroxxoomsa hin dandeessu har'a qabamteetta elabdi waaqayyo sirratti dhufeera. Gadis hidda dugda ishee gadis maqaa Yesuus madullaa bolongaataa ishee gadis maqaa Yesuus nerviidha kan jettu nerviin godha nerviitti hin jijjiira kan jettu maqaa gooftaa koo Yesuusiin nerviin gootu nerviitti jijjiiruu hin dandeessu hiba keessa sagalee guddaan dabata amma kaafte amma baraatti jireenya isheetti hin deebi'in. Maqaa Yesuusiin nagaa guutuun isheef ta'eera. Haleluuyaa galateeffadha Waaqayyoon. Ameen Yesuus. Iftu. Dudda kee qabii ilaali isa si nyaachaa ture amma. Hin jiru. Si nyaachaa ture yeroo sagalee Waaqayyoo dhaga'aa turte dhiphachaa turte. Eeyyee baay'ee dhiphachaa ture na guba keessa deemee taa'ee dhaggeeffachuun hin dandeenye na boochisaa na muummachiisa ture. Amma maaltu sitti dhaga'ama? Amma fayyina guddaan natti dhaga'ama. Ammas sirriitti of ilaalii dhugaa baata deebitee dhufte. Har'aa kaasee wanta akka milmoo si wawwaraanu buqqa'ee caccabee badeera dudda kee keessa. Nama biraa tokko nama duddisaa taa'uu dhaabachuu hin dandeenye tokko afurri Waaqayyo gara koo fide. Dudda kee si nyaata, dudda kee keessa si nyaata. Nama biraa tokko nama biraa. Caaltuu. Okay. Nama biraa. Caaltuu siin kadhadha siif. Argeera siin kadhadha. Namni biraan jira nama biraa. Okay. Kabbadaa. Waaqayyoof galannaa ta'u. Ameen. Maqaa gooftaa koo Yesuusiin dudda keessa deemtee kan nyaatu. Amma kana si abbooma. Dudda isaa gadhiisee adeemi. Ameen. Maqaa Yesuusiin gadhiisi yeroo kanaa kaasiit. Gadis yeroo kanaa kaasiit. Ela harka Waaqayyo. Isa dooktarii waa biraayidha. Isa qorichi fayyisuu dide. Isa fooyyessuu dide. Situ irraa kaasa. Situ fayyisuu danda'a. Maqaa gooftaa Yesuusii fayyinni jireenya isaa haa dhuunfatu. Nagaan isaaf haa ta'u. Duddi isaa guutummaa guutuutti fayyaa haa ta'u. Waraansi. Ela ceekuu isa jedhamu kana qabatee gatiittii kana qabatee gaddeebisee dudda kana guutummaa keessa deemee kan nyaatu taa'uu dhaabachuu kan dadhabsiisu maqaa gooftaa Yesuusiin keessumaa gaafa inni konkolaataa oofu baay'ee itti kan hammaatu baay'ee itti kan jabaatu amma maqaa gooftaa koo Yesuusiin kan caccabde ta'e jireenya isaa keessa maqaa gooftaa Yesuusiin kan nyaatamte ta'eerra. Ameen. Daaloo seelaa baadiyaa. Fayyi maqaa Yesuusiin. Ameen. Fayyi maqaa Yesuusiin. Ameen. Akkabii ilaali amma isa si gubu gatiittii irraa kaasee gaddeebisee si guba gaddeebisee si nyaata dudda kee keessa deeme har'aa kaasee buqqa'eera. Ameen. Har'aa kaasee buqqa'eera dhugaa baata galateeffatta Waaqayyoon. Haleluuyaa. Nagaan sii ta'eera fayyinni sii ta'eera guyyaan kun kan kee Waaqayyotu guyyaa kanatti siif si afeere guyyaa kana siif kenne Waaqayyotu. Ameen. Maqaa Yesuusiin obboleettii koo caaltuu dhiphisaa kan jirtu dudda ishee keessa deemtee kan nyaatu amma si abbaara maqaa Yesuusiin jireenya isheerraa kan rukutamte ta'e. Ameen. Maqaa gooftaa Yesuusiin dudda isheerraa kan cabde ta'e. Bifa jijjiirrattee kan nyaattu kan waraantu kan dhiphiftu boqonnaa kan dhowwattu maqaa gooftaa koo Yesuusiin amma kaasee fayyinni siif haa ta'u. Amma kaasee nagaan siif haa ta'u. Atis fayyina kee mirkaneeffadhu dhugaa ba'i. Waaqayyo gooftaan macaa si fayyiseera. Galanni siif haa ta'u. Dhufaniiru. Ni galateeffadhaa Waaqayyoof warra galata qabdan.
Warri galata qabdan. Amen. Hallelujah. Maqaa gooftaa Yesuusiin amma dhukkuba dhokataa dhukkuba mul'ataa kan qabu kan fayyanaa ta'an. Amen. Maqaa gooftaa Yesuusiin kan fayyanaa ta'an. Amen. Maqaa gooftaa Yesuusiin kan fayyanaa ta'an. Amen. Maqaa Yesuusiin fayyinni siif haa ta'u. Amen. Fayyinni siniif haa ta'u. Amen. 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 Hallelujah. Waaqayyo gooftaan maccaa gidduu keenya humna guddaadhaan jira. Amen. Ammas ayinaa yeroon keessan baay'ee deemaa jira garuu ofirri Waaqayyoo nama tokko bakkaan kadhattu keessa qofidaa jira. Obboleettii Obsee Birruu jedhamtu. Obsee Birruu. Nagam. Okay. Waaqayyotti amantaa? Eyye. Nana manu. Maqaa gooftaa Yesuusiin nagaan siif haa ta'u. Amen. Amen. Maqaa gooftaa Yesuusiin nagaan siif haa ta'u. Amen. Amen. Nagaarraa kan fuutu, nagaa ishee kan nyaatu, gadda kan itti uwwiftu, jireenya isheetti kan dukkaneessitu, abdii jalaa kan fudhatu, maqaa gooftaa Yesuusiin amma jireenya isheerraa, bara isheerraa, hojii isheerraa sina baara maqaa Yesuusiin gadhiisee adeema. Amen. Amen. Sabra maqaa Yesuusiin. Sabra. Debra def. Def maqaa Yesuusiin. Def. Def. Dhiiba dhiiba keessaa maqaa Yesuusiin. Sina baara. Sina baara. Nan ajjeesa kan jedhu. Balaa konkolaataaf hin godha kan jedhu. Balaaf hin godha hafuurri kun. Balaaf hin godha. Utuu isheen hin yaadiin manaa baaseen utuu isheen ol hin deebi'in bakkeettan bisa. Ela maatii ishee barbaada hafuurri kun. Maatii ishee gaddisiisuu boosisuu barbaada. Maqaa gooftaa koo Yesuusiin hafuura nana harka namaa kan hojjetamte. Rifeensa mataa ishee irratti kan hojjetamte. Sagalee guddaa dhiibe keessa. Def. Def maqaa Yesuusiin. Ela abidda Waaqayyoo. Ela abidda Waaqayyoo. Ela abidda kana baachuu hin dandeessu. Abidda kana jala dhaabachuu hin dandeessu. Gadiis. Gadiis maqaa Yesuusiin. Hin ajjeeftu. Nan ajjeesadha. Hin ajjeeftu. Hin ajjeeftu. Waaqayyo si qabe. Waaqayyotu si qabe hin ajjeeftu. Waaqayyotu si qabe hin ajjeeftu. Debra maqaa Yesuusiin. Amma yeroo keenya nyaachuu hin dandeessu. Yeroo keenya nyaachuu hin dandeessu. Isa dhumaa. Isa dhumaa. Sagalee guddaa ni hibe keessa. Sagalee guddaa ni hibe. Si abbooma maqaa Yesuusiin. Si abbooma maqaa Yesuusiin. Ilmi Waaqayyoo hojii diinaa diiguudhaaf mul'ate jedhamee caafameera. Hojii kee diiguudhaaf mul'ateera ilmi Waaqayyoo. Amen. Ajjeesuu hin dandeessu. Lubbuu Waaqayyoo yaadarraa qabu. Lubbuu Waaqayyoo kaadhimmata. Lubbuu dhiigaan bitamte. Ela amma mormatti qabdee kan jirtu. Laphee keessaa dhaachaa kan jirtu. Laphee keessaa dhaachaa kan jirtu. Laphee keessaa dhaachaa kan jirtu. Taa'uu hin dandeessu. Taa'uu hin dandeessu. Taa'uu hin dandeessu maqaa Yesuusiin. Taa'uu hin dandeessu. Taa'uu hin dandeessu. Lubbuu kana wajjin kabajamuu hin dandeessu. Dhiiba keessa. Dhiiba keessa. Def maqaa Yesuusiin. Ela laphee ishee irraa kaasee ol guuree morma isheetti cufeera. Hafuura baafachuu ishee dhowwaa. Ishee affanaa'eera. Affanaa'eera. Ela Waaqayyo irratti argisiisa. Hafuurri kun lubbuu kana wajjin buluu hin danda'u. Lubbuu kana wajjin jiraachuun beellama qabatee jira. Guyyaa 5 gidduutti lubbuu ishee balleessadee karoorfatee. Guyyaa 5 gidduutti. Guyyaa 5 gidduutti yoon ishee ajjeesuudhaaf baadhee kakachaa dhaadachaa jira. Garuu Waaqayyo gooftaan maccaa humna isaa caccabseera.
Amen. Amma maqaa gooftaa koo Yesuusiin ajjeesuu hin dandeessu. Ila ajjeesuu hin dandeessu. Gadi sammuu ishee. Gadis maqaa Yesuusiin. Dafi. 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 Si abboomeera maqaa gooftaa koo Yesuusiin. Guyyaa 5 asitti ajjeesatte in ajjeeftu hin dandeessu siin jedhe gooftaan. Dhaabachuu hin dandeessu kana jala. Dhaabachuu hin dandeessu kana jala. Reeffa isheetu gala jette. Hin ta'u galataan galte jedhe gooftaan. Hin dandeessu. Hin dandeessu. Hin dandeessu. Maqaa gooftaa koo Yesuusiin. Si abbooma amma furana. Sin abbooma maqaa Yesuusiin. Daf. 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 Gadis. Gadis. Ela. Ela. Canne kudhiisit. Canne kudhiisit. Isa abboomamte maqaa gooftaa koo Yesuusiin. Isa humna kee qabeen. Isa iji isaa si argeen. Sagalee guddaa iyyiitii gadhiisii adeem. Daf sagalee guddaa si'a sadii. Si'a sadii sagalee guddaan. Sagalee guddaa si'a sadii. Daf. Daf cinqii biraan barbaadu. Hargansuu biraan barbaadu. Dafqisiisuu keen barbaadu. Iyyiiti sagalee guddaan si'a sadii. Tokko lama sadii. Tokko lama isa dhuma. Isa dhuma. Amma kaasii amma bara baraadha. Jireenya ishee bara ishee irraa maqaa gooftaa koo Yesuusiin godaanii adeema. Amen. Waaqayyo gooftaa nagaadhaan hafuura keen humna keen lubbuu kana tiksiyaati. Amen. Yaa Waaqayyo sitti kennineera. Kan ishee dhiphisu, kan ishee yaaddessu, kan ishee sodaachisu har'aa kaasee amma bara baraatti jireenya isheetti hin deebi'in. Amen. Qooda isa kanaa hafuurri kee ishee haa gargaaru. Amen. Ayyaanni kee ishee haa gargaaru. Amen. Hinduutu obsee Waaqayyo yaada siif qaba. Amen. Maaltu sitti dhaga'ama? Dura baay'ee na dhukkuba ture. Baay'een cinqama mana yaalaa iyyuu deemeen ture kaleessa. Baay'ee na dhukkuba. Okay. Yeroo kadhannaa jalqabne maaltu sitti ture? Maaltu sirra ture? Dura baay'ee na dhukkuba bakka sammuu koo kun baay'ee na dhukkuba baay'ee na cinqa ture. Amma garuu na dhiisee jira. Galata Waaqayyo. Waaqayyoon na galateeffadha. Galateeffadhaa fi Waaqayyoon obboloota ko. Hinduutu du'a hin sodaatiin hinduutu siin jedhe Waaqayyo. Ameen. Du'aan kan si lolu nama du'etu dhufee fuuldura kee dhaabatee si dhiphisa. Har'aa kaasee humni du'aan si dhiphisu jireenya kee irraa rukutameera. Amen. Amen. Ameen. Hallelujah. Amen. Galanni siif haa ta'u. Amen. Maqaan kee bara baraan haa kabajamu. Amen. Yaa Waaqayyo gooftaa koo as gidduudha gargaaramuu kan qaban ammayyuu maqaa gooftaa koo Yesuusiin kan gargaaraman haa ta'an. Amen. Dhimmi isaanii maqaa Yesuusiin hiika kan argachuu qabu maqaa Yesuusiin hiika haa argatu. Amen. Jireenyi isaanii hidhamee kan jiru maqaa gooftaa koo Yesuusiin haa hiikkatan. Amen. Gadafaa yeroo keenyaatti darbi. Amen. Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu yeroo keessan baay'een fudhadhee eebbifamaa guddaan isin jaalladhaa isin kabajaa nagaa Waaqayyoon gara nama Waaqayyoo tajaajilaa caalaatti dabarsee. Hundumti keessa Waaqayyo si haa eebbisu jedhanii Mulgeetaa Mulee Burruusa Yesuus. Waaqayyo si Waaqayyo si haa eebbisu. Waaqayyo bara kee baay'ee si haa eebbisu. Waaqayyo tajaajila kee haa eebbisu. Waaqayyo ba'uuf jaluu keetti da'uuf iddoo baqaasiifatoo gooftaan koo. Nati qabdu hundumtuu kan eebbifame haa ta'u maqaa gooftaa Yesuus. Eebbifame. Kana caalaan gaa warri gara Kanaadaa jirtan
warri Ameerikaa jirtan fayyisaan Ameerikaa jiraata. Ayyaana kana akka fayyadamtaniif isinan jajjabeessa. Baay'ee ayyaana Waaqayyo guddaatu irra jira. Fayyisaa yeroo biyya tures hojii Waaqayyo hojjetaa yeroo achi jirus hojii Waaqayyo utumii isin godhitan baay'ee haala bareedaadhaan hojjetaa jira. Isinis akka isin itti dhimma baatan egaa isinan jajjabeessa. Waaqayyo hunduma keessan haa eebbisu jechuun barbaada. Waansaa ani namummata nam tokko tokko gaafa laalu asirra yaadda'ina bunni jira wanti hundumtu jira wanti dhabamee hin jiru fataa'edha. Fataa'edha hin jedhee mal fuula guuraa ta'an jenneen akka sagantaa islaamitti namni bisootii kaleessa yookiin ganama bisootii irra ture bisootii isaa fidee hin qabu. Wanni yeroo baay'ee isin beeksisaa turre. Isuma namicha toodhaan machaa'ee galee haati isaa waggaa 10 dura duute wayyoo haadha koo eessatti hangala mana cufaatti hangalaa jedhan uwwee jedhan qiliyyeedhan biyyi dachee gaafa dhaqu maal taate abalonna mana cufaatti naqashite haati koo jedhan bisootiidha hin bisootiidha bisootii fiddanii hin taa'ina fuula Waaqayyo gaafa teessanii Waaqayyo karaa haaraa akka qabu yaadadhaa. Waaqayyo waan haaraa akka qabu yaadadhaa yeroo hundumaa. Baay'ee namoota baay'ee hiikeera Waaqayyo. Karaa sagalee isaa irratti garaagaraan hamma jedhamuun olitti Waaqayyo nama danuu nama hedduu bira ga'eera. Kun gammachuu guddaadha. Dhaloonni hiikamuu caala kan nama gammachiisu tokko hin jiru. Lubbuun fayyuu caala kan nama gammachiisu hin jiru. Akka gooti baay'ee nuti tolaadha. Kanaaf obboleessa keenya Waaqayyo isaa eebbisu waa'ee sagalee nuu dhufee hundumaaf mee hundumti keessan Waaqayyoodhaan galateeffadhaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u obboloota keenya hiikaman hundumaaf Waaqayyo baraaf jireenya isaanii haa eebbisu. Amma kallattiidhuma waan tokko isinitti himetanii gara kadhannaatti darbinaa daqiiqaa jirtu keessatti amma danda'ametti waliif hin kadhannaa. Warri laayivii irra jirtanis hunda keessan Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Waddaachaallee baay'een isin jaalladha. Baga irra geessan isiniin jedha. Namoonni laayivii hordofaa jirtan as keessaa hordofaa jirtanii kanaan booddee laayiviin keenya yuutuubii keenya irratti waan darbuuf hundumti keessan sabskiraayib godhaa namootaafis sheer godhaa jenna. Karaa peejii hafuudhaaf jira laayivii har'umayyuu xannoo ishii akkana achirraan darbuu feenee turre waan tokko tokkotu sirranneef hin dinne nu didee jira. Kanaaf yeroo itti aanu ka'ee laayiviin achirraan karaa yuutuubii keenya irra waan darbuuf subscribe godhaa. Linkii kaa'aa fi abbaan tajaajila miseejii jala kaa'aa. Warri achirra jirtan immoo laayivii irra jirtan linkiin isinii taa'ee jira. Linkii sanaan galaatii Siloam program kan jedhu Siloam tube kan jedhu dhagaatii subscribe godhaa. Siloam Oromiffaa isaatiin hudhaa qaba. Siloam tube jettanii sarchi gootanii maqaa keenya fakkeessanii waan baay'eetu banamee jira. Achirra wantoonni sagantaa keenya ilaallatu achirra waan jiruufi achirra galtanii subscribe gootanii hordofuu dandeessu. Dhaamsi keenya inni isa kanadha. Namoonni baay'een keessan immoo nutu sin dhowwe ta'uu hin taane nu jalaa guutaa dafee guutaa waan dafee guutuuf malee nuyi nam tokko dhowwuudhaaf mirga hin qabnu. Namni kamiyyuu galee hirmaachuu hin danda'a. Isa kanaaf immoo fallasaa walumaan itti barbaada. Gara fuulduraatti isa sin mari'anna. Maal akka goonuu isinuma ilaallata. Waan adda biraan tokko hin jiru mari'anna gara dhumaarratti. Waaqayyo isin haa eebbisu. Mee garuu waan tokko egaa Waaqayyo hojjetaa jira. Dhugaa baatiin immoo ofii masaayyuu fayyina waan ta'eedhaafi. Mee namni dhugaa baatii qabu qaxaleensi nama lama barbaanna. Waaqayyo hojii gurguddaa hojjetaa jira sagantaa kana keessatti. Hidhaa gurguddaa hiikaa jira. Hidhaa dhukkubaarraa, hidhaa seexanaarraa, hidhaa abaarsa garaagaraarra nama baay'ee hiikaa jira. Olmaa Waaqayyootu narra jira. Ani olmaa Waaqayyoo kana fuudhee hin galu namni jedhu yoo jiraate jira yoo jiraate miti nama baay'ee jira.
nama baay'ee keessa nama dafee awwaate nama lama duwwaadhaaf carraa laan ji'a darbe haa ta'u fayyina haa ta'u lapheen keessa siin gaafata furri keessa siin gaafata waan waaqa isinii godhe dhugaan baatan yoo ta'e waaqa isinii godhe dhugaan baatan yoo ta'e lammata immoo saba kanatti ittiin jajjabaatu waan biraa miti fayyina ta'e kana dhugaa baatiin ofii masaa fayyina lallaba waan ta'eedhaafi yoo dhossine warra karaa jireenyaan beekne jalaa dhoksinaa jedha Phaawulos. Yoo waa'ee Kiristoos kana dhugaan baanu ta'e warra kaan jalaa dhoksinaa'edha. Isa kanaaf memmee namni dhugaa baatee qabu kan beekne jalaa dhoksinaa jedha. Qabeet? Nagaa Waaqayyo siif haa ta'u caalaa. Ameen, ameen, ameen. Ani dhugaa baatiin qaba. Okay. Waaqayyo gooftaaf galanni haa ta'u. Ameen. Torban kaleessaa torbee jimaata darbee warra paartinariidhaaf kadhataa turte. Okay, okay, okay. Yeroo sanatti dura naa kadhattee turte maqaa maka waamtee achi booddee garuu namni lamaas keessa jirtu namni kalee isin dhukkubuu maqaa keessaniin dha'u garuu jettee ani akka kalee na dhukkubu hin beeku garuu dugda koo na dhukkubata ture yeroo sana baay'ee dugda na dhukkuba ture torbee sana. Achiiti booddee amma kana miira gammachuutu keessumaa nama tokko amma kana miira gammachuutu sitti dhaga'ama. Miira gammachuu sana booddee si boossisa milikkita fayyina keedha jettee dubbatte. Okay, sagantaa paartineer irratti milikkitni fayyina kee kana jedhee dubbatte. Eeyyee sagantaa paartineerii ture gaafa sana. Okay. Akkuma ati jettee daqiiqaa otoo hin turine miira gammachuu nama kokkolfisiisu tokkotu natti dhaga'ame ituma xiqqoon turin immoo garmalee miira boo'ichaa natti dhaga'ame garmalee na boossise cumaaniin kaameeraa koo cufadhee ba'e amma obboleettiin keenya Asteer kadhannaarra galtutti mataasaa baay'ee na boossisaa ture. Isaa booddee dugdi koo suni nan dhukkubne jechuudha na dhiise gaafichumaa kaaseetu. Yeroo masanaa kaasee hammam sirra ture ture? Torbee masana bamuluyyoo an akka kalee na dhukkubu hin beeku garuu dugda koo gadechuuf ol jechuu baay'ee na dhawwee na dhukkuba ture baay'ee dugda koo na dhukkuba turan dugda dhukkubbiidhaan see malee akka kalee koo na dhukkubutti yaanne. Erga gaafa sanaatti Waaqayyoof galatu dugda koos na dhukkubee hin beeku miirri natti dhaga'amu sunis immoo natti hin dhaga'amne. Tokkommoo qidaameesaa kadhataa turte akkuma kanaa baay'ee Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u argame Waaqayyoo tureera qidaameese. Qidaamee sanas akkasuma kadhataa turte baay'ee kadhataa turte hayileedhaani achitti booddee yeroo ati kadhattu sana mataa koo kanarraa akkasitti naannesseetu na gubile mataa makoo kana xaqlaallaa masaa baqata kanammoo waan ho'aa ofirra akkas gadi kaayite godhee boqonnaa na dhawwee na gubaa ture. Baay'ee na gubaa ture baqati mataan koo kuni akkasumatti godhee hayileedhaan na gubaa ture naannessee rifeensi koo iddoo jiru xaqlaallaamtisaa. Achi booddee ituma kadhattuu macarrashaa irratti fedhaatti hafuura baafadhaa jettee fedhee babbaafataan ture hafuuruma guddaa fedhee babbaafataan ture asiiti. Achumaan booddee bakka mataan koos erga gaafa asiiti nan gubnees intinas nan jenne baay'ee na guba ture mataan koo kun iddootiin kun isaa qarreessaarra baay'ee na guba ture. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u erga gaafichaatti mataa koos na gubee hin beeku dugda koos na dhukkubee hin beeku. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Galateeffadhaa fi Waaqayyoodhaan baay'ee waan namatti tolu gaafa hafuurri qulqulluun akka kanatti dhaqee namarra milikkita namaa kennee nama fayyisu gammachuu guddaadha. Gammachuun kana caalu tokkoyyuu hin jiru. Obboloota koo fayyinni kee jabaatee siif haa hafu. Waaqayyoo ammayyuu deemsa haaraa
adeemsa jechuun daandii makaa waaqayyo waan ta'e tokko waan waaqayyo ofiisaati waan deemsisi jalqabsiisu qaba. Waaqayyo ofii masaatii karaa wayii dura kaa'ee jira. Karaa kanaan garuu deemsa jalqabna. Karaan kun ammayyuu siin mul'anne waaqayyotu siin mul'isa. Adeemsa ani si deemsisu jireenya ani si deemsisudha inni kuni. Isa kana immoo karaa keen adda sii baasa. Jirinnaan jedha Hafuurri Qulqulluun baga gammadde. Eeshi nam tokko itti dabalanna. Nam tokko itti dabalannee gara kadhannaatti darbe. Nam tokko dabalanna. Carraa kana nam tokko dabalanna. Dhugaa baay'eetu jirtu. Baay'eetu jirtu dhugaa ba'a. Hedduutu jirtu. Yeroo biraa carraa argachuu dhiisuu dandeessa. Nam tokko duwwaaf hin carraa kormeeshi namni qaxalee noo jiraatti. Nama sodaattu maal goona. Qaxalee ishee namni bakka oolmaa waaqayyoon irra jira. Wanti naa oolame kun salphaa miti namni. Okay. Dafika. Jirta la otoo dhugaa baatee bareedaadha. Baay'ee otoo dhugaa baatee baay'ee bareedaadha. Garma. Otoo dhugaa baatee bareedaadha. Otoo dhugaa baatee. Yeroo hin qabnu. Okay. Darbineerra kana jaallantanaan jennu Gooftaaf galannaa ta'u.